Ayi, bareedduuti yaa bakka deemuuf hin deema. Haatee dhaabbadhu. Sossoof hin deema. Hin jira jedhaanis. Dhaabbadhu gisee. Sa'aan geesse. Okay, sa'aadha. Sa'a irraanfatte. Ayi. Ayi, galatoomi bakka. Nagaan naa ture. Hayyee haa giseen kootu. Ayi, bye. Hayyee an turi. Ayi. Nagaatti. Geelee huccuu dhiqu jirtaa? Geelee irra guyyaa guyyaa miicaati gaal hadaami. Akkasii. Haaya duba hoo maaliif si gargaara geelee? Geelee galatoomi wallaahi nuuf ta'e hangaluma hafe xiqqoon naa hafe. Ganamaan eegalteessa? Ganamaan hin ta'e fixee amma hangaluma hafe. Haaya wanni ni siin jawaan. Amrummaan atii fi jaarsa kee hedduu jirtu maal isa? Tamaali amrii yoggaa jettu. Galgalu waluma tumtan innaawaa jechuun namni sa'a isin barachuu keessa sa'a 5 fi 4 gisee isin iyyitan 5 ta'ee 4 ta'ee waliin jaan. Hay geelee duuba tun amrii miti kaatiinumaa amrii jettaa amrii miti bartuun jaalala. Hay. Ulee jaalala taate amma. Ati dhageenye hay naa fi jaarsi kiyyanumaa jaalala teenya akkasumatti ibsannaa'u yoo inni nan tumne naan taatu anis inni yoo nan tumne numaa hin taatuufu akkas ibsanna jaalala. Isin amma galgalu wanni wal tumtaniif haa wal jaalattaniif. Hay silaa ati maal sa'u jirta ilaarraa? Hay usmee awwayin si gaafadha. Ati numaa sin tuqu. Awwaanii fadhee balleessi waa takka naan hin joo'an. Humaani tolchama wanni sanaan jaa malee nattuu lolee hin beeku. Oo isin lachuutu bakka addunyaa duuba jirtan. Antanii isin jootan waan biraan jiru amriin ta biraa tanuu taatee isin jirtu naaf ijaarsi yoo waan wal jaalannuuf galgaluu wantum. Ajaa'iba gaan ammoo tana waan beeku akkanaa isin jechuun danda'u kan jaarsi kiyya waan na jaalatuuf natuma geelee kunoo tana Saniifuu amma jaarsi kee waan si jaalatuuf si tuma. Kunoo tana malee wanni biraa rakkinni biraa takka kanatumuuf hin jiru waa hallee godheetiin gizeedha walaa hiraata isaa jettaa waan inni fedhu hunda gizee ni qopheessee eega. Bakka mana jaalatuuf jaalala isaa akkasumatti ibsata. Ajaa'iba ammoo. Dhiisee ammoo dubbii waa hundi bikka jirtu amma naa galte. Anaaf inni waliif teenya anaa dhufu. Feetiin deemoo. Ayi maaliif teessu geelee? Hin taa'u lakkii waan na teessisu jira. Haay gawwittiin tiyya waan hin jeen dhuguma seetee arra shukkuumamtee gaadhumattee say baga. Haanaa dhufu anaa beekaafi. Wanni isin jette dhugaadha. An kana jaalatuun see wanni jaalalaatu isa biran jirtu. Tedhii ati. Amma naa galtee dubbiin isii. Namni nama jaalatu akkuma isin jette sanis silaa na dubbata ture. Na dubbachuu dhiisii takkaa gara galeetu na laalee hin beeku. Dhugaasiiti wanni isin jette hundinuu. Waliif teenya bichaa. Hayyee akkami bareedduuti nagaa fayyaa keeti bareedduuti yaa akkami naa jirta. Harkuma narraa kaasime. Maali hoo maal taate? Nama maal ta'een si fakkaata? Har'a fuulli kee nagee hin jiru. Jaarsi namaa jaalala keessa halkanii guyyaa tumaan maaliif ni beektaa waan jaalatuuf jecha. Hayi jaalalaa fi ulee maaltu waliif fida qo'ime? Walitti ni dhufa nama nama jaalatuun nama tuma. Hayi jechi kun jecha keetii miti jecha ibliisii malee. Jecha ibliisii fi jecha sheexaanaatu hin beeku. Hayaa mee keeyituma hiraata naa kanni. Yoo haajaan si goote ka'ii fudhadhu. Ni fudhadhaa? Ee ka'ii fudhadhu. Hayi. Gartee waan uummanni jaan dhugaadha. Ka'ii naqadhu ennaan haatee ammaas naqachuuf kotteemi. Wanni isaan jaan guutumattuu dhugaa ati beeyladumatti na hisaabdee bakka. Akkam maal jechuu feeteeti? Ulee fi jaalalaa sirriitti hin beekaa. Haay ganda kana akkana gaa eenyu tumamee eenyu hafa wal qixxaanne say itti fufi. Allah Allah ajjeese. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكمل نجاني فيالا. يوم قبضني. سمتامي قطعي. قطع وان جدا يسني فيتو. لك تاي. أي قالتهم ما لجرتن. نجاتي وهندا وانجل هندا برنتي نايمتي جرتي. أوكي. gocha ammaa tana gaa isin lamaan jidduutti ta'e kuni waan isin irraa hin bareedne waa hunda wal dhageetiin jira. Badiin bakka jirtu qabdi isin lachuu badii hin qabdani. Kanaaf gorte qooliif muufanneeti jarjiraananis. Muufannaan hin jirtu hubaanuma jiru nama ni mudata. Jiruu keessatti wanni akkanaa hedduu nama ni mudata. Hedduun balleesse. Kanaafuu akka isinirraa bareedu akkuma keessan kan duraanii nagayaa fi jaalalaa wajji jiraachuudha. Malee jette waan ganda keessaatiin waan dhageesse qabdi beektaa badiin dubbiin bakkuma jirtu qabdi. Baranis jarjareetuma harki na utaaleetuma dhee malee an dhoon fedhu. Sirri goote maaliif yeroo takka takka adda agarsiisuunis gaarii. Sirri arraboota ittiin deebi'u. Akkattis ni jira akkattis ni jiraanis bareeda. Garuu immoo jaartii teessila bakka isii waa balleessite miila jala garafuu qabda. Garuu gaa namni jaarsaa fi jaartii jidduu seene afaanuma balleessa. Ani waan biraallee isinirra beekee isin jidduun dubbadhu. Ati immoo biraa akkatti feddeessiste fuulallee akkana hin fakkeessite. Mee niin deemaati. Ati waan takkallee bakka nagarree jaalalaa fi kabajaan hedduu bareeddu beekta. Kanaafuu rabbi shukkara qabdan isin jidduutti ana qooti. Walitti isin haamee hiisuu malee maaliin jaa? Soddaa keenya yaa'u atillee diriiramtee irraa. Soddaan sodaadhis. Na sodaatille. Abshir lakki. Taa'e. Walumatti isin haamee hiisu. Amiin amiin. Ayyee. Galatoomaa. Abshir. Bareedduutiya simii deemi. Lakki namni gisee ati na dhoytu sana immoo harka kiyyaan farra qabee bara. Kamar ittiin si dhaween saa bara. Lakki. Hana dayaatii miti hana dayaanuun hin beekaadhiisi. Ayyee baqa dhiifama naa godhe balleesse.